jiraattoonni magaalattii dubbatan. Waan edaa godhame kun karoora guddaadha. Fakkeenyaaf Kamaal Galchuu turraan tana dhufaa innee nuti sagantaa qophiirra jirra. Uummanni silaa arraan tana osoo gurbaan kun inni kunis kanama ajjeese kun duubaate magaalaan tun dhiigaa fi dhiiga walii galte. Inni waraanni makkalaakaadha ha bulchiinsi hogguu yaameen dhufne nama tokko jecha maaliif dhufuu danda'e ajajeenyuutiin dhufe maal godhuudhaaf dhufe tarkaanfii nurra fuudhuudhaaf dhufe isa fakkeessee kana waan ta'eef jecha ni jiran namni as keessa jiru ammallee ni jira namni biraa tara duraatiif ni gorsina. Tara lamadaatiifis ni goota tara sadeessaati gandaanu raayaani ijoollee nu jala ficcisiisu nu waliin ficcisiisu hin fudhannu kuni waan yeroon barbaaduu miti waan oromoon barbaaduu miti waan qeeroon barbaaduu miti qeeroo waan barbaaddu walit dhuftee rakkoo isiidha waliin haasoytee furachuudha barbaaddi malee dhakaa waliif fudhachuu ganda addaa wal filtee waan godhu waan akkasii jira bal'inaan ganda keessa kanallee qeeroon hubattee isiin tuni qabsoon tuni wareegama isaaniitii waan dhufteef akka nu harkaan baane dammaqinaan sossoo'uu qabdiin jaa galatooma. Miseensi milishaa Araddaa Kadir jedhamu halkan edaa dargaggoo Ramadaan bakka hojii isatti rasaasaan akkuma dhaheen goda yookaan holqa ganda Umaraalitti argamu kan dhagaa gurguddaadhaan marfame seenuudhaan akka mishigitti gargaaramee dargaggoota hedduu rasaasaan dhahee kan jiru yeroo ta'u miseensa kora bittinneessaa Oromiyaa tokkos holquma kana biratti shugguxiidhaan akka dhahee jiraattonni OMN itti himan. Gonni kun kiiloomeetira meeqa dheerata? Diddama kiiloomeetira meeqa gaa gonni kun? Kiiloomeetira 20 caala waan. Inni eessa taa'ee nama dhahaa ture? Bikkinni taa'ee kun ichi ol taa'ee jirraa nama dhahaa ture. Nama bakka kanaan nama dhahaa ture. Meeshaa bakka kanaan baafatee nama dhahaa? Nama meeqas keessaan ajjeese dhee? Hedduu waan keenya ajjeese waa beekuu dandeenyu kan nuti. Maqaan isaa eenyu? Maqaan nama kanaa eenyu? Hadir eenyuti? Hadir eenyu jette? Hadir Ibrahim. Tolasaa Qosaasaati Hadir Ibrahim jaanii. Hojiin isaa akka milishaati kaabinee wanta fakkaata qawwee qaba. Bakka gandaa hedduu rabbashaa ture yeroo dheeraadhaaf. نغني قد خدير عليت لا خدير عليتي أسكيسا خدير عليت قد أنا أسكيسا ثم خيسة تايتي ثم خيسة به نامي يدور بشا يبربادلي سمولتو جولس لي ربشا إني نما بيك مدرسة من نشان بيك منو مدرسة سامدو مساتي ربي نقرسي سمالي جولسني جنكان إسني دوا رينو أو أنت بيت أسكيسة لغتي كنو أو أنت بيت نميك أنت فتيو لما أنت سياسة رخاء درانا كم سياسة ديما أو إذا تديما أما إنه سنبرو خطيتي نما على خام كلاكي أنا جن نما في تاجراو ما نما عرفها إسلام كلاكي أنجلا أنت جلو قلو باتي إيراني في أبدي ما جلو مري نفتي سابدي من الناس جلا بولاني تأمي إذا إلى ساعات أربعة إيقنا إلى ساعات سدت جنما كنا كنو دبي راوته جدا نمته إذن أمي سابني مكالاكي أديتي جولي منيس مكالاكي سدوان إيران سنديف نتسلا إني أم سمعي ساو بي أدراشان كم مناشان كم إلماسا ما خلي في تجان خلي ساعات سدت إلماسا كنت أرواج أنا ملكاب لو في تجان إلماسا وهذا كاسين كم هني لبوسا ملء لبوسا نسكيس كلو جربكا إيران كذا جلا بولتي كذا ساعات أربعة إيقلاني أما جنما كنا كنو زافريتي دمتسا راوته جو daawwattoota keenya gonni kun goda ganda Yimarjaama bakki kun bakka namni hedduun itti galaafatame jedhaniim jiraattonni hawwatai maatii wareegamtoota OMN mana taaziyatti argamuudhaan dubbisesim dhiini ilmaan keenyaa nu bee waan jiruuf garaan keenya nagaan ciisee nu bulaa jedhan ana rasaati amma duras qabeenya nama gubeechuun mana dura barbaadu turan qarshii kuma lama kan lubbuusaa siifinne yaniitiin qarshii kun lama mana moggaanne hammatanii kuma lamaan san qafale eegas booda ilaas jala dhufanii mana kana ture eeggatanii mucaa keessarraan tuynu mucaa keetii mana galfadhu fidaa ilmaan keetiin abbaa jechuudhaan mucaa san fidee mana galche eegas booda iddoo ilmaan kee hin qabnu siine jechuurratti guyyaa meeqa waraana na fidee na tume lafeen cinaachaatu na cabtee jirti. ilmaan kee keessa inni meeqa faadha? Inni moo kutaa qaroomoo. meeqa faadha ilmoo kee keessa inni? Inni sadeeffa. Immoo sadaffaa ilmaan meeqa qabda walii gala? Shaniin qabe. kutaa meeqa barate? Kutaa kudhanii bala nama fatanaa fudhate. Maatirii fudhata? Guddaa isa dhaa? Bikka masgiida dura dhaame. Isaa bakka hojii isaa jiru moo?
asirraa deemeeti masgiida dalagu jiranii qoonqoo fudhatee qoonqoo san nyaatee niin dalaga jee deebi edaa inni achi duratti ijoollee mucaaf xiqqaa tokkoo fi mucaaf Abduqaadir marka jaamu maal irratti isin ilmaan gandee mar ijoollee teenya ijoollee tiyya barbaaddan ilmaan gandee mariin firaa dadhabee jechuudha mucaaf Abduqaadir mariis yaammatee kiyya mana dhufee dhabee anammoo rabbiin agarsiifnu mana kana gaafate janii ol gara galee kiyya kun deemaatti dhage jugusee deemaatti dhage karruma duratti olleenuu walis seenan ati abbaa maasee nama guddaa akkana jiingisee jeen kiyya kana akkasitti seenee dhaye anka dhaameen arge asirraa dhaame jinaacha kanarra asiin duwidaan dhaame asirraanis dhaani qaba mataarraanis rasaasni asiin dhiibate wallolan qaban wajjiinuu qayroo taanee teenya jeeti eegas booda wajjiin jiranii bira dhufaa nama as keessa yakka dalagii qabaniiti itti kannaa jiran wallola tokko hin qabne dhaamsiniin hin qabumo galatoomaadhaan jaa keessa kana mucaa kiyyisan dheeysa booda nyaatin anillee rafee galatoomaan jaa Ramadan Sufi Janin. Hara do bakka masgida tan. Masgida rabe do. Jole saati bitanama wallolte. Nagaa wali goona. Khadiru man qabdu iddu gattanye la bujuni. Akasti mucaa yada jechu. Wanta walitti hin qabnu wanta walitti hin qabnu akkanumatti bakka duuma isaatiin na yaamanii naasuufiin bakka taa'u qabu dadhabee asii haakima haramaa geessine haadiritti barsaayine gombalaasiin oduutti haadiritti barsine bakka baay'ina qabinaas baay'ina qabinaas kun harka qabu akkasuma keessa baasii akkana kana kuusi amata kudha saddeetita barataa kutaa qosilaa kudha takka deebi'ama barana. Amin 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 Ramadan ya dadan taaf Ramadan amata kudha saddeet ama kudha saddeet barataa kutaa meeqatu sagal kudhani barana kudhani Olen lam sadia fe madidi kota kabe wayalam Eda saati meeqatu zaashan negenya zaansan zaashan gaunun Ramadan sejira kudha roja Ramadan masgida be masgida jira masgida kaisa masgida tolje jira masgida kaisa jira chidda kede wallola ni qaban wallola nagarre nuti wallola saa nagarre ala kana kanu fayyisa wooma fedhanii boo nuti takkaleeta ilmaan oromoo dura dhaabbannuuf tam qabname ilmaan keenya har'a nu fayyisanii ballaalaa tana fayyinee nuti har'a fayyinee warra har'a laalaa akka har'a fayyinee inni hin bulin har'a nawwaalamu inninis har'a mucaan kun hin awwaalamu hanga inni du'u jeetiin jiraan bakka akkasuma muraasa sannaa guutanii alhamdulillah rabbil aalamiin maaliin jawli fayyeetiin jira hommaa wallaahi gara kananiif dadhabee malee fayyeetiin jira. Amin amin walumaanu qaalaa lisinummaan cuftinuu gayrooti mataa biyyaa rabbi sinaa godhu isin galatoomaadha rabbi sinaa jajjabeessu huliillee balaan takka isin argini amma boodallee Khadiiriin hangafee huliillee mucaa keenya kana hangafee kana michi badii kana hojjetee duutisaa duuma. Dargaggoonni bakka awwaalchatti argamanis namoonni gocha hin taane irratti bobba'an badii akkanaatirraa of qusachuu akka qabanii fi
ummata keessatti dhokatanii shira xaxuu akka dhaaban waamicha dabarsaniiti jiru. Alataa kana magaalaa Godaay ganda Imaralii keessaa yeroo duraatumaa gisee inni Khadija Ibraahimee galu yeroon inni wantummaa inni bulchiinsa keenya keessa seeneefu ganda Imarraa wantummaan godhaneef yeroo duraa kan as keessaa akka tasaatti duraa dogongoree ijoollee teenya dadhees abdii ibsii jira deebi'ee inni san bakka abdii ibsan bu'eeti deebi'ee irraan tana yeroo nuti nagiyaa wajjannee isa abdan ta'ee Iliyaasee nu jalaa jira kan Iliyaasee tarkaanfii irra fudhate ajajaa qeerrootii jedhameeti Iliyaasee tarkaanfii irra fudhamtee makkalaakiyaan itti ajajamtee galgala to'achaa bulanii makkalaakiyaan isaa qaama dhiqachuu deemu isaa waa takka quban qabne lagatti itti ergamte akka nama isaa makkalaakiyaan ergamtee makkalaakiyaan jala haatee Ilaasii ganda lama keessa kochistee gandee marii haastee ganda raaree keessatti isa jeechee eegessa jeeste booda nutti as garagaltee akka isinii goone lallaalaadha nuun jedhe tanaafuu deebitee gisee immaa nuti ganda keessa deebinee gama manguddootiin atis siinna dawwalee sharxiina kaayyatee jeeti ganda keessa osoo teenyuu sharaa mandiraatti manguddoo teenyaa wajji osoo teenyuu osoo inni ganama osoo galgala gisee inni osoo isan awwaallatiin akkam jennee mangudduma ganda keenyaatiinu inni dhufee as keessa akka nuti wanti takka nurratti raawwatamnee qaamni biraa jennaan manguddoon teenya takka takka illee warreettan isa sodaatan akkam nuun jette qabrii isaatis hin dhaqinaadha isaas awwaalcha isaa hin dhaqinaadha nuun jette deebitee gisee maata manguddoon maaliif jennaan manguddoon isa kana qaama dhufee qaama isin seenee isin fuudhu kana isin irraa dhorkuu hin dandeenyu jette maaliif manguddoon biyyaa takka akka nama mootummaan akka manguddoon tanaafuu ka'ee gisee manguddoon teenya qaama seeraa tokko hooma isaan qubsitan nurraa dhorkuu hin dandeenye maaliif manguddoo hin eebdan manguddoo teenya galgala irra deemee sodaachisa waan isaan jedhaniin takka godhaaf waan isaan jetteen gisee maata nuti gaafannu isiniifiin godhaa nuun jedha gisee amma gaafii nuti gaafannee bulchisee kantiibaan maal nuun jedha iseef dura haayyattanii tanaaf hin jedha inni yeroo wantummaa inni dhaabbameefu ganda keessaa numa hundaa ofitu. Khadija Ibraahim eega magaalaa Odaa tana keessa dalaguu eegale takkaa isaa waa'ee bareedduu nu yaaduu nagarre xiqqeenya keenya irraa Khadija Ibraahim nu dararaa jira nuti wallaahi takkaa waa'ee nama gammachiisaatis dubbatee hin beeku miidhaa isaa malee dhiiraa dhalaan keenya gaaromina isaa tokko keematu numaa hin jiru. Ara dura laga keessatti nama rarraasame sanaan hin beeku jee garuu kan nama rarraasee isa mataa isaati. Ijoollee duradhaan nu dura jedhamte obboleeyyan keenya warri jedhamee duradhaa. Warri jedhamee duradhaa jiru san guututti isaan manarra deemee guutuu isaanii hidhe. Khadija Ibraahim wanti deemus hawaasaa fi mootummaa qofa waliin buusuufi. Eeta nuti akka qeerrootti ijaaramnee jiru ganda kana keessatti mucaan dhufee nuti himate. Nama wajjin walolee nama kana ijoolleen nu araarsaa nuun jeeti. Hoggaa dhoyinee nuti isa kana mucaa kanaan mee seenneen nu gorsiisu jira mucaan. Hanqanuma dhufee mucaa kabalaan eegale. Akkasii miti dhaabuu kunis ilmooteetii isaan lachuu waan irra walolan gaafadhu akkanatti nama gaafatanii hin jeen. Hanqanuma qawweena nyaachifate. Hoggaanni qawweena nyaachifateen qawwee harka qabeenis. Qawwee harka qabnaan ammaas qawweedhaan as darbe. Laa bikkeen naree kana hunda deechaan gabalaasan hundala. Lafeentu fayyaan qabdu bikkeen hin adee. Eegana namaan nu jidduu jira namni nu jidduu jiru san adda nu baase. Deebee namni maqaa katabe anumaa fi ijoollummaa kadhadhaman kana Iliyaasee irraa fudhatee inni ilaatti amma deebee yerummaa wantummaa inni Iliyaasee ajjeese gaafa Iliyaasee ajjeesu sani dubbii akkanumatti asaasanii maal godhe bulchiinsi keenyoo manguddoon ganda keenyaa haatee dibicha dabdee dibicha irraa qarshii 500 deebise kun maaliif ta'e waan hariiroo walii qaban deebee kantiibaan magaalaa keenyaa kan yeroo duraatis deebee awwaalcha isaan nuuf fiduun akka nuutu ajjeese bee haadaa jechuudha kun duubaa nutti ajajuudha gisee nuti ni gaafannaa lammiitii yaaddu eefiin fidee nuun jedha lammiin isaa du'ee Oromoon guma baafti malee gumaa si nyaattu tanaafuu deebinee gisee arraanta deemee gochi kun irra raawwatame mucaan keenya masgiidaa bee wanti nuti irra baane marii masgiida keenyaati malee waan biraatiin gisee amma rakkoon san dhufte isaa fi mucaan keenya gisee waliin bu'an gisee inni mucaatumu jiru saayimni keenya itti hoosiyedee kunis mucaa keeti kunis ilma keeti haala asii walii jennaan deematuu cubbuu jee qubatti ilaali aan cubbuu miti akkanaa miti gisee inni jeen qawweetti nyaachifatee mana keessa gisee inni deebooda hee gisee mana nuti gacheene mucaan ka masgiidaa bee qawwee inni dhoyteemi gisee nuti asii haane fiigeeti gandumaa na keessaa fakkaattuu akka isaa bira dhaqee rasaasa fudhatee hallayyaan san kan waan yeroo duraatu qopheeffatee ittiin qopheeffate hallayyaan san waan amma qophooytee miti waan yeroo dheertuu ittiin qophooytee hanqaan gandee markana keessaa
nama waan dargaggeessa ta'e fixee maqalee galuu jeeti. Qophummaan isaa tan edda qophooyteefu akka keessummaa nuti gadi hin geggeeffanneef. Keessummaan dhufuu deemtu sun har'a magaalaa godaa dhuftee nuti galgala akka qeerrootti itti qophooynee nagee ganda biyya teenyaa ganda keenyaa nu eeggataa inni itti qophooyne. Deebi'ee gisee inni gochaa nurra raawwate akka waan diinni duubaatutti ajajee keessummaan keessaafuu magaalaa hawwata magaalaa gootaa jeeti caalaan bultumnuun dhaadateera. Akka gootummaa teenya isaan shoora keessaan geggeessanii fi keessi gisee gocha san raawwate booda nuufi ammaas makalaakaa dawwalee makalaakaa oli buuse. Haanee maal jenneen poolisii Oromiyaatiin hootaa humni kun nama ajjeesee jira nuu baasaadha jenneen. Akkam nuun jee nuti isa isin hin baafnu deemaadha. Irratti isinii daanaa nuun jennu. Kun jechuun isaa maaliif akka waan hidhata walii qabaniiti. Kumaandara mana hakamaa dura ni gaafanne maal nuun jee qabamee jira harka keenyaa jira hin barbaadinaadhaa nuun jee. Deebi'ee gisee nuti ganda deebinu gisee inni jiru. Kana jechuun maali nu jalaa battalumaan baasanii diinaa galchuudha. Deebi'anii makalaakaa gosa gosaan nu jijjiiranii makalaakaa gubbaan nu naqanii ganda gama haaniin baasanii ganda biraatiin nu duubaan nu deebisan. Kana jechuun qeerrotee nyaatu waan isaan yaadan nurraa hanqise malee san keessa shira ajaa'ibaa nutti xaxuufan. Kanaafuu gocheerra Hadiir Ibraahim raawwate fakkaattuu akkaasaa gandee malkeessa jirtu. Kanaafuu har'a booda fakkaattuu yoo qajeelte haa qajeeltu qajeelu baannaan tarkaanfii ejjennoo quubsaatu irra fudan. Sirna awwaalcha dargaggoo Ramadaan irratti namoonni hawaasa keessatti dhokatanii mootummaa fi qeerroo walitti buusuudhaaf ergama diinaa fudhatanii socho'aa jiran uummataa fi mootummaa bakka hin buujaan kantiibaan magaalaa Awwadaay obbo Faraan Abdusalaam. Kantiibaa magaalaa Awwadaay haala irra iddoo awwaalchaa irratti dhufne kun iddoo gadda akka magaalaa Awwadaayitti gadda guddaa nutti dhagahame. Gocha suuqannee isaa gocha badaa diinaa gocha diinaati. Gochi har'a raawwatame kun gocha tokkichummaa uummata Oromoo faalleessuudhaaf diinni shira diinaati jennee ilaallu jecha. Shira diinaati. Shirri diinaa kun nu keessaanis nu alaanis nu fakkaatee kan nu keessa deemu ta'uusaa waan ifatti nu agarsiisa jechuudha. Milishaa ta'ee gocha akkanaa kan raawwatu ergama diinaa qabaatee dargaggoota qeerroo nageenya si eeggachaa jirtu qeerroo biyyaa gaachana uummata Oromoo taatee jirtu dhimma dhuunfaa isaatiif jee gocha kana irratti raawwate ergamni kun waan tokko mootummaa fi uummata walitti buusuudhaaf mootummaa Oromootii fi uummata Oromoo addaan baasuudhaaf ergama shirri diinaa bobbaase ta'uusaa kun akka mootummaattis kan jedhamurree hubachuu qabnuu fi akkasuma hawaasnis kan hubatee ergama diinaa kana shira diinaa kana injifatee jira jee yaadammas. Maaliif waldhagee qeerroon edda akkataatti waldhagee waliin deeme silaa balaa kanarra hamaa uumama ture. Kunis galanni qeerroof haa galu jechuun barbaada. Maaliif obsi ifi qindoominni waldhageeyanii deemanii rakkoo kana akka ergama isaan barbaadan kana raawwachuu dhabuun akka dur silaa taate xiqqoo waan sadarkaa kana ga'uu miti xiqqoo diinni nutti fayyadamuun rakkoon baallaan nu keessa uumamaa ture jechuudha. Arrammoo namni keenyas dammaqee qeerroon teenyas dammeeytee ergama diinaa ta'uu beekee kan fashaleessi ta'uus ifi ergama shira diinaa kana ni fashaleessi jeetiin amana. Saniif obboleeyyiin keenya kan arra wareegaman kana jannata rabbiin jannata isaaniif hawwa rabbiin jannata fuuldura isaan qananiisuun jaa obboleeyyiin keenya kan miidhamanis kan miidhaan ragees kan kunuunfannee madaa heenaa rabbi godhee fi nuus cinaa dhaabbannee akka mootummaattis akka hawaasaattis cinaa dhaabbannee isaan hanga barbaachisu wallaansa isaanii kan booda deemnee fiinxaan baasnu ta'uusaa asumarratti ibsee maatii obboleeyyiin keenya irraa wareegamaniifis sabrii rabbi isin haa kennu jechuun barbaada. Walumaan dhabne obboleeyyiin keenya kun waan diinni nutti aggaammee diinaati. Aggaammee diinaa kana garuu tokko taaneetuma irraa baanaa kan jiruun qaba. Andura qabsoo qeerroo fira gaafa roorroo misaa'ila falmii qomoo gaachana lafaa fi lafee Oromoo Awwadaay waggoota dabran kana qofa keessa lubbuu hedduu dhabuun ni yaadatama. Jiraattonni magaalaa Awwadaay fi naannoo ishiidhaa kan mana taaziyaa Ramadaan Suufiitti agarree namoonni akka ajjeechaatti irratti bobba'an kan akka Kadiir kan biraa hatattamaan seeraaf nu dhiyaachuudha qaba. Mootummaan dhimma kanarratti hojjechuudha qaba jedhaniim. Gabaasa OMN qophaa'eef Uudii Muusaa Awwadaay irraa hima.